Fira. Ayyee. Oo. Keef. Har'a maaltu har'a laalu jirta telefoona? Harree gabaree hin laalle maaltu harree ni jira. Awoo qeerroon ajaa'iba. Gartee waan eessumoon gadhiis eessumoon jabar. Ayyee. Qeerroon ajaa'iba dalagu jirti wallaahi. Aboo qeerroo maqaa qeerroo godhe. Har'a bilbilli Itoophiyaa firii bara jirra as. Haa godhanii jiran. Akkasii. Aboo seenaa ajaa'ibaati. Tolaan. Kasaasite miliyoona meeqa kasaasite wayyaanee. Jaallan jaallan. Dhiyaatu dhiyaatu dhiyaatu. Isin lamaan bakka xaa'oo qabsaa'ota bar qabsaa'ota duraan. Akkami? Amma silfoonumaaf maaliif jecha eebiisii ta'e walgahii hin dhageenye. Si jaarmaa keenya tokkotu isiniin mari'adhee darbe. Walgahii qabnaa jaarmenni walgahii nu yaamee jira. Akkamittiin dhufina isin jaallan duraanii kun. Meeshaa ayyee isin anumaayyuu caqasa. Naa dhaggeeffadhaa mee walaloo wayii ta'a jaarmenni nu yaame. Achiif barreessee jira isin haa calaltan jedheeti. Caqasa. Umaa rakkoon qabu. Waan yerootti waliin deemti. Yaa jaarmaa keenyaa jetti. Yeroon isin akkasuma abbaan biyyaa Oromoo dhahichaa jirti abbaan biyyaa Obbo abbaan biyyaa Waawoo jetti ijoolleen biyya keenya isin mee naa caqasaa. Awaa mee waan sin jedhu mee mala wayii sii kennu. Mala akkam mala hin barbaachisaa miti irra dabala dura isin dhaggeeffadhee ka'ee. Uummanni waan jaarmayaa kana hawaasni waan jaarmayaa kana quban qabu xalayaa kana hoo mala sii baasu. Mala akkam. Xalayaa kana maal goota walaloodhaami? Nyaadhu akka Haji Adam Saaddoo taarika dalagi. Baasii jedha wallaahi. Seenaa dalagi laal laal. Seenaa garaa si baate gara si yaadee. Kootu maa utaaltaree seenaa. Tun jinuma kana nyaadhu. Hojii jaarmaa kana otoo hin godhin nyaadhu namaan jettee. Hai. Hai akkam. Oo jettee takka ulfinna amma bara sittoonni wal lolaa dhaqnee dhufaa jira. Maal jira? Akkana hojii tokkoof deemuu beektaa jarri hamilee nama dhoofti. Waan dhaaba gadisanii? Dhaaba jaarmaa dhiisi ati na dhageeffadhu mee ati na dhageeffadhu. Maal jira? Yaa jaarmaa keenya jaarmaa wal ga'ii nu yaameeti. Waan saniif walaloo dhiyeessu isaan dubbisa jedheeti. Akkuma walaloo dila kana silaati namni si dubbisa jedhan irraa si dhaga'ee jira. Itti galchisee jennaan nyaadhu akka Haji Adam Saaddoo naan hin jettu. Hayi. Inni dhaggeeffadhu. Awa dhaabbume. Ati Isin duruu nama nyaatanii amma mee waraqaa keessan nyaadhaa mee. Ati mee akkana? Ee. Hayyee. Hayyee. Gara. Akkam. Nagaa. Haji mana jirani? Waan dhaaba keessan kaaniif barbaadda? Waan dhaaba? Haji barbaadamaa waan dhaaba. Waan keessan kaani kee jira beekni deema abbo. Lamsati. Hayyee hayyee. Seenaa seenaa. Ayyee. Hayyee akkam akkam. Nagaa. Jettu nagaa. Nagaame. Jettani. Gaarii gaarii. Baratii wal finne jara takkaan. Ayyee. Wal finne amma kadiiroo fa'aa bira dhage. Ayyee. Waan jaarmaa sanii hojii jaarmaa tokko faffagaattan illee isinillee dhiyaan amma hojii jaarmaa sanii dhageet. Yaa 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 achumarra naa qabe yaa achumarra naa qabe waan akkanaatiin lama lammata balbalaan an jiru bikkaan an jiru natti hin deebiina. Jaarmayaa fi kana dhiifnee jirra nuti. Qeeroo jalatti hundooynee jirra. Waa'ee jaarmayaa waa takka tana akkuma isaan siin jahan kophaa kiyya wanni inni sii dalagu hin jiru. Tana kanarraa gabbayan Marmarii narraa gabbayin siin jahan danda'an aboo kiyyaan akka awoo narraa gabbaye gurba. Awwan nyaadhu naan jettee bari jarri isin sirri Magaalaadha aaraan qabdu narraa gabbaye. Gurbaan akka uuma godhate yaa kana.